Keeyoon Tube subscribe godha. Keeyoon Tube. Keeyoon Tube. Kotu ya gofta gidduu keenya darbii qaanessi dinota darreen keewlaa jedhu arrasnu gidduutti seexaana qaanessuun duruu hojii keeti jaamota jabanii naafti saawtaalu reefaa isuu kee uumamnaa ilaalu jaamota jabanii naafti saawtaalu reefaa isuu kee hundumtuu ilaalu. Bara durii bara ergamoota waaqirraa nu ergi humna kee yaa gooftaa darreen keewlaa jedhu yaa humna qabeessa simmattuu si dhiibaa hunda gochuu dandeessa walitti qabamnee fuuldura kee teenya nu eebbisi maaloo har'as hunda keenya walitti qabamnee fuuldura kee teenya nu eebbisi maaloo har'as hunda keenya. Qulqullumee kotu ya gofta gidduu keenya darbii qaanessi dinota darreen keewlaa jedhu arrasnu gidduutti seexaana qaanessuun duruu hojii keeti jaamota jabanii naafti saawtaalu reefaa isuu kee uumamnaa ilaalu jaamota jabanii naafti saawtaalu reefaa isuu kee hundumtuu ilaalu. Si wajjin haa ta'u guyyaa 50 birdii harca'u si waammanna gooftaa kottu gidduu keenya walitti qabamnee fuuldura kee teenya haroobuu biddi keenni bara ergamoota gidduu keenya darbii qaanessi diinota haroobuu biddi keenni bara ergamoota gidduu keenya darbii qaanessi diinota. Qulqullumee kotu ya gofta gidduu keenya darbii qaanessi dinota darreen keewlaa jedhu arrasnu gidduutti seexaana qaanessuun duruu hojii keeti jaamota jabanii naafti saawtaalu reefaa isuu kee uumamnaa ilaalu jaamota jabanii naafti saawtaalu reefaa isuu kee hundumtuu ilaalu. Gochuu beektaa olol kan of qabus gadi isa deebiftaa waaqaan geeddaramnee jiraataadhaati oolii yaadinnaahi arrasnu gidduutti tokkollee akka namne dinni keenya hundisaa billaa keetiin naayi gatirraa mormasaa tokkollee akka namne dinni keenya hundisaa billaa keetiin naayi gatirraa mormasaa. Qulqullumee kotu ya gofta gidduu keenya darbii qaanessi dinota darreen keewlaa jedhu arrasnu gidduutti seexaana qaanessuun duruu hojii keeti jaamota jabanii naafti saawtaalu reefaa isuu kee uumamnaa ilaalu jaamota jabanii naafti saawtaalu reefaa isuu kee hundumtuu ilaalu.
Barreessuun wallaalaa barsiisuun dhiibamaa fayyisee seexana qaanessuun du'aa boollaa kaasee firoota gammachiisuun dhukkuba lamxiitis nama qulqulleessuun kun hundi hojii keetii yaa Waaqayyo gooftaa kan si dhiibuun jiru hunda gochuu beektaa kun hundi hojii keetii yaa Waaqayyo gooftaa kan si dhiibuun jiru hunda gochuu beektaa. Qulqulloomee kottu yaa gooftaa gidduu keenya darbii qaanessi diinotaa irreen kee ulaa jedhu arras nu gidduutti seexaana qaanessuun duruu hojii keeti jaamota jabanii naafti isaa utaalu reefaa isuu kee uumamnaa ilaalu jaamota jabanii naafti isaa utaalu reefaa isuu kee hundumaa